Dhaggeeffattoota qophii raadiyoo sagantaa Sagalee Misiraachoo, yooyyaa! Bakka jirtanutti araarri, nageenyii fi arjummaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Almasih Isaa isiniif haa baay'atuuti. Guyyaa har'aa seenaa dhugaa jiraataa biyya Naayijeeriyaa kan ta'e Amaanu'el Amoos qabannee isiniif dhiyaanneerra. Amaanu'el Amoos gooftaa Yesuusitti osoo amanee hin fayyin duratti ergamaa seexanaa ta'e isaan jireenya dukkanaa sukkanneessaa keessa dabarse waan hojjetaa ture, mala seexanni kiristiyaanota balleessuuf irratti hojjetu nuuf diidessaa nutti hima. Duubarra garuu akkamitti akka gara gooftaa Yesuus beekisaatti, isatti amaniisaatti akka dhufe, achiin duuba haala si'oolii fi achi jiru hunda argee, achiin duuba immoo gara mootummaa waaqaatti, mootummaa samayii kan warra gooftaa Yesuusitti amananii isa hordofaa akka sagalee dubbii qoonqoo isaa jiraataniif qophaa'es argee, kana hundumaa booda du'aa ka'ee dhugaa arge kana dhugaa ba'e isiniif qabannee dhiyaanneerra. Barumsa guddaa jireenyaaf tajaajila keessaniif ta'u irraa argattan jennee abdii guutuu qabna. Kutaan tokkoffaan isaa akkasitti isiniif dhiyaata. Obsaan haga dhumaatti nu dhaggeeffadhaan affiirraa keenya jaalalaati. Dursinee Waaqa kadhanna. Waaqa bara baraa, jireenya nuuf kennitee, carraa kana nuuf kennitee, ergaa ati karaa tajaajilaa keetii kanaan nuuf dabarsite akka dhageenyuuf carraa kana waan nuuf kenniteef galanni, ulfinniif kabaji siif ta'uuti. Amma kunoo nus ergaa kana yoo dabarsinu nu gargaari, lubbuun yookaan namni ergaa kana dhage'u kamiyyuu seenaa dhugaa kanarraa barumsa guddaa fudhatee jireenyaaf tajaajila isaatti jirjiiramni fi guddinni eebbi addaa haa ta'uufi. Namni haarinni kan gooftaa Yesuus hin beeknes ergaa kana dhage'ee gara fayyinnaatti akka dhufuuf Waaqa hafuura keeti qulqullichaan isa gargaare. Karoorriif hojiin seexanaa kamiyyuu kan diigame haa ta'uuti. Kana hundumaa waan gootuuf galatoomi. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin akkas jennee walii galleessi kadhannaa. Ameen. Seenichi akkasitti dubbifama. Amaanu'el Amoos akkas jedhee seenaa isaa dhugaa kana jalqaba. Kun seenaa dhugaa deemitii dhugaa bahi kan jedhamee seenaa gooftaan kiyya Yesuus Kiristoos naaf hojjateedha. Namni tokko waan jireenya isaa irratti ta'u, keessattuu wanti gaarii hin ta'in tokko gaafa isarra gahu, kun carraa kiyya jedhee isa san akka jirjiiruu hin dandeenyetti amanee taa'uu danda'a. Hamma tokko yaadi kun dhugaa fakkaata. Seenaan ijoollee Waaqaa kan gooftaa Yesuus Kiristoositti dhugeeffatan garuu jireenyi isaanii karoora harka Waaqaa keessa jira. Isuma kana immoo kitaaba Fakkeenyaa boqonnaa isaa 16 lakkoofsa 9 irratti argina. Karoorri Waaqayyo ijoollee isaatiif qabu garuu akka guutamuuf haal dureewwan tokko tokko irratti hundaa'a. Isaanis, tokkoffaan abbichi yookaan abbaan dhimmaa karaa Yesuus Kiristoositiin gara Waaqaatti dhi'aachuu. Abbichi yookaan abbaan dhimmaa karaa Yesuus Kiristoositiin gara Waaqaatti dhi'aachuu. Lammaffaa, ilaalcha abbaan sun waa'ee dhuma jireenya fooniitii fi jireenya du'aan duubaatiif yookaan du'aan boodaatiif qabuu fi inni sadaffaan immoo jireenya hafuuraatii fi hawaasummaa abbichi sun jiraatu irratti hundaa'a. Jireenya keetirratti qormaatni adda addaa baay'atuu danda'a. Qormaata saniin kufaatiin kan dhufu garuu karaa tokkoof kan biraatiin yoo ati qormaata si dhaqqabe saniif eeyyama kennituufidha. Kunillee waan dansaaf yookaan waan gaariif yookaan waan dansaa yookaan gaarii hin ta'iniif, jaalatisaaf yookaan jibbiisaaf, beekisaaf yookaan wallaalisaaf. Fedha Waaqaatiif ajajamis mallattoo ijoollee Waaqaa yoo ta'u, fedha Waaqaatiif ajajamiisa dhabiis immoo mallattoo ijoollee badi'iiti yookaan kan warra baduuti. Namni tokko jireenya isaa guutummaatti humna lamaan keessaa isa tokko jala seenuun dirqama. Isaanis humna hafuura Waaqaa jala yookaan humna hafuura seexanaa jala jechuudha. Namni kamiyyuu humna lamaan kana jalaa bilisa ta'uu hin danda'u. Yookaan humna hafuura Waaqaa jalatti bula, yoo kana dide immoo humna hafuura seexanaa jala jira jechuudha. Lamaan kanaan ala filannoon sadaffaan yookaan lakkii ani isaan lamaanuu hin barbaadu, kiyyuma akka fedha kiyyaa jiraadha wanti jedhamu hin jiru. Kana lamaanuu garuu abbichumatti keessaa filata. Seenaan kiyya kun kan jalqabe yeroo an biyya kiyya Naayijeeriyaa naannoo Imoo jedhamu keessatti warra kiyya waliin jiraadhurraani. Warri kiyya warra qabeenya qabanu hin turre. Haa ta'u malee abbaan kiyya akaakuu yookaan akaakayyuu kiyyarraa yookaan abbaa isaarraa lafa hektaara 42 kan dhaale yoo ta'u, wanni kunillee seenaa maatii isaa keessatti dhiibbaa addaa itti fide. Firri naannootii fi kan fagoo baay'een isa kajeelaa qabeenya isaa kana hawwaa turan. Ani immoo wanni kun maaf akka ta'e beekuu dhabus, sababa lafa heektaara bal'aa abbaa isaarraa dhaaleen ta'uu danda'a jedhee shakke. Haati kiyyaaf abbaan kiyya Maargaareetii fi Amaanu'el obboleettota kiyya waliin jireenya dansaa, jireenya gaarii jiraachaa turre. Ani obboleettota kiyya durraa yookaan dubraa lama dhalataniin turtii waggaa 14tiin booda dhaladhe. Ilmi dhiiraa warra kiyyaaf ana qofa ture. Anaan duuballe obboleettiin kiyya takka dhalatte. Dhalachuun kiyya warra keenyaaf gammachuu addaa nuuf fide. Garuu gammachuun keenya sun yeroo dheeraaf turuu hin dandeenye ture. Sababni isaas haati keenya nu duraa duute. Gammadi keenya sunis gara gadda cimaatti jirjiirame. Haati kiyya sababa xonqaa'iitiif yookaan warra mana seexanaatiin akka duute himama. Waan guddaa nu gaddisiisu immoo waggaa 4n booda abbaan keenyas du'e. Hojii seexana irratti seexanni itti mufatee yookaan itti aaree akka abbaa keenya ijjeesellee himame. Waggaa 2 du'a abbaa keenyaatiin duuba obboleettiin kiyya guddoon isiin yookaan isheen hangafaa eessa buuteen ishee dhabame. Bifa dhokataa kan namaaf galuu hin dandeenyeen baddee hafte. Achiin duuba immoo obboleettiin kiyya kan biraa kan lammaffaa dhalatte in maraatte, sammuu dhabde. Haalli kun immoo walitti daddabalamee maatii duri gammadaan jiraataa turretti gadda addaa kan walirraa hin cinne nutta fide. Haaluma kana keessatti akkuma ta'e ta'ee barumsa kiyya sadarkaa tokkoffaa addaan kutee ture itti fufe. Itti fufee hamma ji'a 3 addaan kute. Baay'ee osoo hin turin akaakayyuuwwan kiyya du'ane. Sirni awwaalcha isaanii raawwatameen booda firri keenya kan an guddoo isaan hin beekne obboleettii kiyya ishee takkatti naaf hafte maandhaa yookaan quxisuu kiyya kan taate na duraa fudhatan. Hagaadhaa eessa akkasiin jirtullee hin beeku. Deebi'ee qofii kiyya jiraachuun dirqama natti ta'e. Dhuguma mucaan waggaa 13 diinottaan abbaa isaatiif diinottaan dhuunfaa isaa adda addaatiin marfamee kophaa isaa jiraachuu danda'a? An guddaa sodaadhe. Wantooti kun hundumtuu ammaan booda jireenya bu'aa qabu akka jiraachuun naaf hin danda'amne natti agarsiisuu jalqaban. Guyyaa tokko mana barumsa kiyya sadarkaa tokkoffaatti hiriyaa kiyya Chenduu kan jedhamu tokko argadhe. Chenduun haati kiyya lubbuun jirtuun waaqi isiin kadhataa turte sun kunoo warra kana fakkaatu kunoo naaf kenne jedhee sammuu kiyyatti fudhadhe. Gammachuu guddaa argadhe. Kana waggaa 2f keessa tureen booda ammas seexanni deebisee gammachuu kiyya kana diige. Chenduu fi warri isaa konkolaataan osoo deemaa jiranuu konkolaataa biraa biyyee diimaa ba'atee deemaa jiru waliin walitti bu'anii yoosumaa battalumatti hundi isaanii du'an. Oduu sukkanneessaa kana gaafa dhaga'u dhaabachuu dadhabee kufe. Gadda kana immoo isinuu caalaatti bakka kiyya buutanee naaf yaaduu dandeessan. Sirna awwaalcha isaaniitiin booda gara mana abbaa kiyyaatti deebi'ee ifi jiraachisuuf immoo hojii askarummaa hojjechuu jalqabe. Hojii dadhabsiisaa ta'e humna kiyyaa olii namoota gurguddaa waliin hojjechuu jalqabe. Ollaa kiyyatti namichi tokko bakka hojii isaatti guyyaatti saantima 50 yookaan shilingii naaf kaffalaa na hojjechiisuuf na qaxare. Bakka qonnaa sanirratti immoo gaaffiiwwan kanneen akka an deebisuuf fuula natti gurraachessee na gaafate. Jalqaba lafa abbaa kiyyaa akka itti mul'isu yookaan akka itti agarsiisu, lammaffaa lafa kanarraa akka kennuuf, sadaffaaf isa dhumaa immoo hojii ashkarummaa mana isaatti hojjedheen booda mindaan kiyya saantima 50 sunillee hafee irbaata qofaa mana isaatii nyaachuu akka ta'e natti hime. Anillee gaaffii namichaa sana hin morme, hin ta'u jedheen. Achiin duuba bosona yookaan baddaa san keessatti akka na ajjeesu natti dhaadatee anillee guddoo sodaadhee gargaarsa gaafatiisaaf iyyaa fiiguu jalqabe. Bosona dukkanaa'aa cimaa waan tureef eenyullee iyya kiyya dhaga'ee na gargaaruu hin dandeenye. Gargaarsi guddaan garuu Waaqa biraa naaf ta'e. Cuubeen na waraanuuf natti baafate. Bosona dukkanaa'aa cimaa waan tureef eenyulle iyya kiyya dhaga'ee na gargaaruu hin dandeenye. Gargaarsi guddaan garuu Waaqa biraa naaf ta'e. Cuubeen na waraanuuf natti baafate. An garuu jalaa miliqee osoo fiiguu boolla tokko keessa seene. Boolla san keessatti tasa marri yookaan margi na dhokse. Baay'ee na barbaade. Garuu na arguu hin dandeenye. Achiin booda abdii kutatee deeme. Anillee deemuu isaa mirkaneeffadheen booda boollicha keessaa ba'ee karaa biraatiin gara naannoo mana jireenya kiyyaa lafa abbaa kiyyaatti deebi'e. Dhimma kanallee maanguddoota biyyaatti himadhe. Garuu yeroo baay'ee ijoollee abbaaf haadha hin qabneef gargaarsi barbaachisaan hin godhamuuf tureeyyuu. Anillee akkuma san gargaarsa jaarsolii yookaan manguddootarraa osoo hin argatin hafe. Wanni kun immoo keessa kiyyatti mufiif jibba addaa uume. Maafi na jibban? Maafi akka abbaaf haadha hin qabne adoo beekanuu na gargaaruu didan? Keessi kiyya aariif mufii addaatiin guutame. Jireenyi kiyyas rakkinnaan guutame. Kanaan booda tasafaa jireenya kiyya gaargalaan guutame kanaaf fala argachuufaa danda'a jedhee gara waldaa kiristaanaa naannoo kiyya jirtu takka deemee miseensa guutuu waldichaa ta'e. Miseensonni waldaa sanii tokko tokko na beekan turani, garuu na gargaaruu hin barbaanne. Kanarra akka xiyyeeffannaa gootanu kanan barbaadu, miseensa waldaa kanaa kan ta'e Gooftaa Yesuusitti osoo hin amanin gargaarsa argachuu qofaaf jedheeti. Lammaffaa dhalachuu jechuun maal akka ta'e iyyuu hin beeku ture. Har'aa kanallee jireenya akkasii keessa kan jirtanuuf miseensa waldaa kiristaanaa taatanii garuu Gooftaa Yesuus Kiristoositti kan osoo hin dhugeeffatin jirtanuuf an ergaa isiniif qaba. Sagaleen Waaqayyoo akkuma ergaa Phexros tokkoffaa boqonnaa isaa 5 lakkoofsa 7 irratti barraa'etti, inni yookaan Yesuus Gooftaan waa'ee keessaniif in yaadaatii waan isin rakkisu hundumaa isarratti gatadhaa, isarratti buufadhaa, isatti immoo dhugeeffadhaa, Gooftaaf fayyisaa keessan tolfadhaa jedhee jaalalaan ergaa kana isiniif dabarsa. Haala kana keessa osoo jiruu mana barumsaa sadarkaa tokkoffaatti waliin barachaa kan turreef umrii waggaa 5n kan na caaltu Aliis gara jireenya kiyyaa dhufte. Wal jaalanne. Jaalala ijoollummaa kanaan gaafa guddannee umriin keenya gaa'ilaaf ga'etti akka wal fuunee wajjiin jiraannullee waadaa waliif seennee turre. Achiin booda barumsa sadarkaa lammaffaatiif gara mana barumsa naannoo biraa magaala Naalis Aguree jedhamutti deemte. Isii achi jirtuun xalayaa jaalalaa baay'ee waliif barreessaa turre. Yoo isiin jalqaba hiriyummaa jalqabnu an umriin kiyya waggaa 15, isiin immoo umrii waggaa 20 irra turre. Barumsa ishii xumuratteen booda gara magaalaa Leegoos kan warri ishee keessa jiraatutti deebitee mana baankii tokkotti qacaramtee hojjechuu jalqabde. Alis jalqaba yeroo wal barreerraa jalqabdee eenyummaa kiyyaaf kan warra kiyyaa waan beektuuf kanarratti hirkattee fedhii ishee narratti guuttachuu jalqabde. Akka waliin jiraannu yaada naaf dhiyeessite. Adreesii yookaan naannoo jirtullee natti himteen booda akka gara magaalaa isheen keessa jiraattutti anillee deemee waliin jiraannuuf birrii 50 naaf kennite. Birrii lamaan caalaa harkatti qabadhee nama hin beekne anaaf yeroo tokkotti birrii 50 argachuun gammachuu addaa na keessatti uume. San irratti immoo gara magaalaa Leegoos deemuuf carraa argachuun kiyya gammachuu kiyya kan addaa naaf godhe. An keessa kiyyatti magaalaa Leegoos magaalaa addaa kan waan barbaadan hundaa itti salphumaan argatan tolchee sammuu kiyyatti yaade. Kanaafuu gara magaalaa Leegoos deemee hojii dhuunfaa kiyya hojjedhee qabeenya dhuunfaa kiyya kuufachuu qaba jedhee murteeffadhe. Rakkina jalaa, beela jalaa, diinottaan kiyyaaf kan abbaa kiyyaa jalaa bahuuf karaan jiru tokko gara magaalaa Leegoos deemuu akka ta'e keessi kiyya amane. Dheessuu jalqabe, dheessuu, dheessuu, dheessuu. Jalqabbii haaraa. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa isaa 14 lakkoofsa 12 irratti sagaleen Waaqaa akkas jedhutu jira. Karaan namaaf gaarii fakkaatu tokko jira, dhumni isaa garuu karaa badi'iiti yookaan kan nama balleessu. Akkasumas Isaayyaas boqonnaa isaa 57 lakkoofsa 20 hamma 21 irratti warri jal'oonni yookaan warri hammeenya hojjetan akka galaana sosocho'uu boqonnaa yookaan foora dhabu. Akka isa dha'aan isa dhoqqee jalaa kaasee bishaan booressuuti jedha. Waaqayyoon kiyya, warri jal'oonni yookaan warri hamooleen sun garuu nagaa hin qabanuu jedha. Jireenyi kiyya hundumtuu jireenya akkasii natti ta'e. Boqonnaa dhabe, foora dhabe, gammachuu dhabe, nagaa dhabe, waan uffadhu dhabe, waan nyaadhullee immoo dhabe. Dhuguma warra kiyya, jireenyi Yesuus malee jireenya boqonnaa hin qabne, jireenya suga hin qabne. Eegasii birrii 50 haliis naaf kennite san qabadhee mandara kiyya dhiisee bahe. Akkuma magaalaa Leegoos gaheen gamoowwan dhedheeroo, gamoowwan babbareedoo, akkasumas fuula namaa kan gammachuu addaatiin guutame gaafa argu dhuguma jannata waan seene natti fakkaate. Itti dabalee immoo namni hundumtuu magaalaa kana keessatti dhimma hojii isaatiif asiif achi akka fiigu, namni hundumtuu hojiin akka itti baay'atu arge. Baay'ee gammaduu kiyyarraa kan ka'e ani amma bilisummaa baheera jedhee ofirratti dubbadhe. Mana Aliisiifa gaafa ga'u Aliis warra isii waliin simannaa dansaa, simannaa gaarii naaf taasiste. Naannoo tokko waan turreef warri isii haala kiyyaaf warra kiyyaa hin beeku turan. Garuu immoo hariiroo yookaan walitti dhufeenya jaalalaa aniif Aliis qabnu womaa quba hin qaban turan. Achiin booda Aliis kan heerumtee waliin jiraachuu barbaaddu abbaan manaa isii ana akka ta'e warra isheetti himte. Warri ishee garuu kana gaafa dhaga'an guddoo rifatane. Haa ta'uyyuu malee marii turtii muraasaatiin booda an barumsa kiyya addaan kute itti fufee xumureen duuba wanti hundumtuu akka ta'u yaada dhiyeessan. Aliis garuu yaada isaanii kana jabeessitee mormite. Sanirra tartee guyyuma sanirraa jalqabee akka abbaa manaatiif haadha manaa waliin akka jiraannuuf warra eeyyamsiifachuuf gaafatte. Warri isii garuu yaada isheen dhiyeessite kana ijjumaa yookaan gonkumaa fudhachuu hin barbaanne. Garuu wal morkii turtii sa'aatii dheeraatiin booda akkuma goote gootee Aliis isaan amansiiste. Warri isiillee hin callisan. Aniif isiillee waliin gara mana isheetti galle. Baay'ee bareedduu kan taate Aliis baankii tokkoffaa magaalaa Leegoos keessa jiru keessatti akka hojjettu, waan jireenya kiyyaaf barbaachisu akka naaf kennitu, jireenya gaarii ta'es akka na jiraachistu waadaa naaf galte. Itti dabaltees akkas naan jette. Waan tokkoyyuu yaaddeen dhiphatin. Ifirraa bahii bashannanii sitti haa tolu. naan jette. Waggoottaan baay'eef beelaan, rakkinaan, daaraan, diinotaan marfamee kan ture ani amma garuu kunoo haadha manaa bareedduu, mana meeshaa guutuu, jireenya bareedaa jiraachuu jalqabe. Jaalala, qarshii, meeshaa waan hundaan atta roobsite Aliis. Jireenya kiyyatti addunyaa kanarra jireenyi akkasii in jira jedhee yaadeen beeku. Garuu immoo akka kitaabni qulqulluun jedhu Diiyaabiloos inni sobaadha, kan nama sobudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa isaa 10 lakkoofsa 10 irratti akkas jedha. Inni yookaan Diiyaabiloos hattichi suni jedha. Hatiisaaf, qaliisaaf, balleessiisaaf malee waan biraatiif hin dhufu. An garuu jedha Yesuus Kiristoos. An garuu jireenya akka isiniif ta'uuf, akka isiniif baay'atuuf dhufe jedha gooftaan keenya. Yaadansaa siif qaba kee tabbaanii karaaf dhugaanii jiruu fi jireenya karaan gara jireenya deemanuuni Yesuus qofatti dhugeeffatuuni karaan gara jannataa deemanuuni Yesuus qofatti dhugeeffatuuni. Nami isaatti dhugeeffate marti jireenya bara bara akka qabaatuufi malee akka namni tokko hin banneef tarsee kenneef. Waaqilma fi du'aafi maalee akka namni tokko hin banneefi tarsee kennee waaqilma fi du'aafi silleef gatiin baheera maafi waan kana yaanne fooniif lubbuu fayyisa maaf harkattiin kennaanne haalli sitti hammatulle murteessi yeroodhaani guyyaan fayyina har'a beellamaan baay'eessii silleef gatiin baheera maafi waan kana yaanne fooniif lubbuu fayyisa maaf harkattiin kennaanne haalli sitti hammatulle murteessi yeroodhaani guyyaan fayyina har'a beellamaan baay'eessii kootu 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 gara isaa kootu.